السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. warroota suuraa irratti argaartan kana namni hundinuu ni beektanii nama tokko tokko yoo ta'e malee warri kun Sheek Muusaa Su'aalaa caalima guddaa biyyattiin keenya biyya Oromiyaa Harargee keessatti ka argaman aalima keenya hunda aalima guddaadha. Ka garanaan argitan Profeesar Muhammad Kamal Tilmoo ka rabbiin badhaasa biyya keenyaaf nuu kenne godina Arsiitti kan dhalatanidha. Warroonni kunniin wallaahi warra akkaan ummata fayyadaa jiru. Sheek Muusaa Su'aalaa caalima guddaa xalabaan meeqa bira jiru. Profeesar Kamal Tilmoo warra akkaan namni irraa fayyadamaa jirudha. Warri kun doktora qulqulleessaa qalbii keenyaa warra kuraafataa fi shirkii bid'aa garagaraa cabsee keessaa baase warra amma asitti argitan kana maal jechuu barbaade? Al-ulamaa warathatul anbiyaa, ulamaa'in dhaaltota nabiyyootaati jedhan. Torbaan kana waan jimaatii wal qabatee baay'ee namni gariin duniyaaf jecha ulamaa'ii umurii isaanii guutuu ilmii keessa fixan ka rabbiif jecha wanti meeqa isaanirra gahe xiqqeessaa jira. Wallaahi kun immoo nuuf hin toltu. Gonkumaa namni waan akkanaa of keessaa qabdu wallaahi of eeggadhu. Si abaaruu dhiisi. Ulamaa'iin xiqqoo ija sirra baafannaan bakka dhabda. Galman geettu teessoo dhabdaa taa'e. Namni ganaa guddattu waan fedhe ulamaa'in balleessu ittiin dubbatin. Yoo akkana jedhu fakkeenyaaf Dr. Kamal Profeesar Kamal jimaan haraama jedhanii turan. Isaan yoo jimaa haraam jedhan anaa fi nama akka kiyyaa kana ka waan beenne kanatu sababa kanaa isaan xiqqeessee waa meeqa jechuu qabamoo ulamaa'ii akka isa fakkaatutu lakki wanti kun dogongora sirrii miti dhaabbadhu jechuu qaba. Nama isa fakkaatu dhorguu qaba. Fakkeenyaaf isaan akkana jechuuf jecha nama meeqatu isaanii mushrika naan jedhee jedhan nama akkas jedhee jira bar mushrika nama jedhee islaamummaa irraa isaan baasee jira. Yaa akhii kun hin taatu ulamaa'ii haa eeggannu. Yoo galma ga'uu barbaanne waan fedha yoo balleessan ulamaa'ii dhumatti haa dhiisnu. Ulamaa'iin wallaahi shirkii keessaa baane kuraafaata keessaa baane bid'aa garagaraa cabsanii baasan rabbi jecha xiqqeeffamanii arra ga'an. Ulamaa'ii irraa hofa eegnu. Jarrummaan walaa eeganu, jarrummaa wala sirreessanu nuti teenyee dhaabbannee waan san irra ga'an qofa eeggachuu rabbi nuu kennee jira. Keessattuu waan jimaa kana lajinaan fatwaa waan kana murteessinee isiniif himna jedhanii jiranii obboleeyyuu tiyya ofa eeggannoo irraa haa dhaabbannu isiniin jedha. Mee sirbayyuu namni sheer godhaa viidiyoo kana nama baay'eedhaaf sheer godhaa isiniin jedha.